Walaa sillee walaa ittiyyaa dhilloo si wajjin deemtee teessee intal yoo nama si jaalatu dhabde, yoo nama si jaalatu dhabde, tamaam, deemtee maa feete mukatti ofirra raafne. Nama si jaalatu yoo dhabde dirqiin nama if jaalachiista, dirqiin nama if jaalachiista. Yoo feete muka gaaratti deemtee maan heerumne? Dirqama siirii namni yoo nama hin jaalanne dirqama siirii itti godhaniitiif bira galchanii. Ani akkuma teette sani ani haadha. Mee haa siggalu amma. Mee haa siggalu. Akkatti siggaluun laala gaa. Mee akka ati ittisa kanaas fudhattuun laala. Akka fudhachuu beektus niin laala. Yoo fudhachuu beekte dhugumaan duniyaadhaatti. Yoo immoo fudhachuu hin beekne kaa kasaartuu tahaa beekadhu. Ati haadha ilmaaniiti, ilmaan guddisiusi. Siif gayaa'u si xoorremma. Duniyaa si xoorre, naguma yaa'ii gudhaa oole ati. Mee maaliin siin jee? Xoorattuu bahi. Ilmaan guddisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota Duniyaa Tube, akkam naga qabdanii, fayya qabdanii jirtanii, jajjabaattanii baga jiraattan isiniin jecha, akkuma gaseentaniin chaayinaala Duniyaa Tube gaseenaa subscribe, share godha, like godha. Likeiinis akka nama hedduu bira geessu, shareilleen akkasumatti nama hedduu bira geessi, subscribe gizee gootanis nama hedduu bira geessee akka namni hundinuu viidiyoo tana daawwatee barnoota irraa fudhatu taasiste jechuudha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, takkanaati Duniyaa arroo maaliin dhufte, maal jechuu deemta jechuun keessan oolama. Akkuma beeytan, akkuma waliin quba qabna, daawwattoota kiyya, Duniyaa namni irra guddaan duniyaa lallabaan oliin, duniyaa lallabaan oliin jaarsa keetii ol baatee viidiyoo marin dhalaan takka takka ta'attee akka kiyyatti onnee qabdu, takka kiyyatti yookaan aaran dandeenye, takka kiyyatti obsan qabne, duniyaa maali ati dhiira dhabdeetii miti, gurbaan kun taraa meeqa akkana si godhu jira, dhiisi, waa'ee isaan dubbatii warreen jettanis ni jirtanii. Duraan dursee galatoomaadha, bageettan jechuu keessaniif isinis akka isiniif fakkaatee fi akka isinii dhaggeemtetti jettaniituma waan irra dhaabbattanii jettanii jira. Anilleen akkasitti jala deemee waa hunda jaarsa inni kun akka fedhellee ta'u abbaa ilmaaniitii jee, waa hedduullee jee, rakkoo meeqa keessaa isa baase, hidhaa keessaa isa baase, yaa'ii meeqa isaa wajjin qooddadhe cinaan dhaabbachuu jira. Takkaa inni kun akkana na godhe jee yenno roorroo isaa wajjin hin hammalladhe, yaani roorroo isaa wajjin hammalladhe jechuudha. Inni kun akkana na godhe jee takkaa diinatti reeyne jechuudha. Yeroo hundaa wajjin dhaabbadha. Sanuma tahee, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, viidiyoo isaan maran eda agartanii jirtan na fakkaatti. Agartan viidiyoon isaan maran ammoo duniyaa ati haadha ilmaaniiti, ganaa nama guddaadhaati, nama guddaadhaati, ganaa ilmaan kee keessa taa'e, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, arra namni nama guddaadhaati jee an akka kiyyatti nama kabajaa qabu na kabajjaniin ja'a. Micciir ati immoo ati akkuma hundaan na dadhabnaani, akka hundaan na dadhabnaan arra asiin deebitee abdii dhiifama gaafattee gocha taana kana na dalayte. Inshaallah rabbi sirraa dalaguu ta'a. Gocha ati irra narratti hojjette kana sirraa dalaguu taalle innoo ani ifirraa hin si arge. Gaafa dhiifama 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 naan jettu san silaan irra dhiifama jee harka si kannee karaan kiyyaas kanumaami. Waan ati itti yaaddu tana, waan ati immatti yaaddu tana an si duraan ichi arge. Micciir kun maaliif deemaa? Anaa isaa wajji walitti aartee ala baate dhuftee dhiifama gaafachuun sanuu tokkoffaa irratti dogongora. Wanni ati dhiifama gaafatteefis dhiifama abdii jaalalaaf dhiifama hin gaafanne. Eessaaniin duniyaa if harka naqadha. Eessaaniin jara kana hayaata isaanii dammara. Hayaata kiyyaa hayaata duniyaatiin dammare odoo jettu hayaanni kee hin dammaramin. Nama hayaata namaatiin dammara jiru. Nama bultii namaatiif hinaafu. Nama bultii namaa diiguudhaaf qajeelee deemu, wallahi bultuma isaa diigama, hayaatuma isaa dammarama. Walaa sillee ta'e, walaa fakkaata akka ta'e keetiillee ta'e. Ati yoo na dhiiste hoo si karadheetiin si dadhabe, dhuguwaa dubbachuudhaaf miciir dheengaddaa dhiyoo tana hunda wanni husi galtee teessuuf, wanni akka itti dubbattu as baatee duniyaan dhiifama dhiifama siin jettee, dhiifama kamiif jettee ati fattaalummaa fi nattis dhuftee akka abdii abdirraa dalayte sanni narraa dalaguu kaate. Tamaam, laakiin aniif arkeetiin jira. Awwaan isin deemtaniif arkeetiin jira. Siifii qaallittii muyduun akka ta'eeti sanis yaabade mugaa mugaa ummata amma hirrii baaka hirrii dunquqquu isinirra jira, ummata gooloo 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 takkaa isinirra jira, ummata amma hirrii baakee fakkaattanii hirrii baa'uun kaane. Duniyaa dalagaa godhanneetuma duniyaadhaan miidiyaa kana gubbatti, duniyaa miidiyaa kana gubbatti dalagaa godhanna yaatan malee isin dhimma maaliin na qabdan? Liqiin ta'e narra hin jirtu. Obboleessi kiyya, maaliif anaaf ciisa dhabda? Walriiti miti, shanyii siriirraa illee hin dhalanne. Too tamaam, ani siiri waa'ee siirii jedhamaatanillee asinitti asittiin dhagge kheyridha. Takkaa sheeka nuti sheeka ka quraana qaroo beeyna malee nuti sheeka siirii godhu ganaallee rabbi nu dhageessini, galaallee bira nan geessinan. Ummata xibbii. Ummata xibbii siiriidhaan siiriin jaalachiisaa fi micciiris. Ara muraada kee guuttatte ka abdii dhufee ta'e ifiif oofnee finnee. Ana dura deemee fide kuni filima micciir. Filima isin lachuu harka wal keessaa qabdan. Tamaam. Akka gootan gootanii fuutanii gurbaa namaa if bira fiddan. Akka gootan gootanii akka isin gootan fuula isaarraa mul'ataa bara. Fuula isaarraa mul'ataa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Gurbaan kun baalagummaa biraa qabaa jeetiin loluu ture. Tamaam. Laakiin anilleen amma arkeetiin jira. Arkeetiin jira tanaa jeetti ittillee lolu tanaa jeellee ittillee hin dubbadhu. An duraan dhalaa fedhe jalaa deemu hanillee fuudhuu gana tana booda maqaa hin kaasu jeetiin hin ture. Bas waan naman dhiisisisne isin irra daleeydan. Waan naman dhiisisne waan naman ussisne garteemi san irra daleeydan. Adawwii miti yaraarrallee borullee tamaam adawwii miti bar diina kiyyaa waan akkanaatiin hin fadhani. Inni kun hammaatus toluus abbaa ijoolleeti bar. Saniifuu akka isin siiriidhaan if jala cal gootanii akka isin feetan karaa feetan goggootan ani garaa wayii na danda'a akkasan. Sanumaafuu isiniif hin taaf isiniif hin ta'a. Saartuu dirqiin nama if jaalachiistu. Haa? Sheekticha keessan siiriin hanqa daleeytuu daleeyti obboleettii tiyya. Ana saayetiin laal libaannata irra kaayee kanii sheeka biraas hin dhayine. Tamaam yaa rabbii kiyya jee ifa isin harkaa baasuu ta'a. Isin harkaa hin baasaam yoo nan tolchee saartuu arabdi si harkaa hin baafne hojii fudhannatu itta duniyaa irra jabduu finne nama booji'ama jara booji'amaa san seete wallahi ammallee sumaan booji'a. Akkaan si booji'ummaas abdiin firraa qaba. Mush daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaa asirra lallabaan oolin duniyaa asirra dhaadachaan oolin wallahi ammaas hojiinin isin garsiisa. Hojiinin isin garsiisaa xiqqishoo ni beeytanii haa aniin tun haadha ilmaaniiti. Ilmaan biraa akkanuma dhiisee deemuun isin aan taatu. Ijoolleen jarri silaa wajjin jiru sanis ijoolleen dalagaa daleeydii biyya namaa keessa jirtan ni beeytanii dalagaa bultii dalaganii sanumaafuu ijoolleen sanis yaammadheetiin asumarraan haadha sabboontuullee jara hundaa'uu jara duraan wajji jirrus irra dawwalee yaamee waliin abdi barbaanne kara manaa deebisinaan isinin jedha. Daawwattoota kiyya deemii barbaadi warreen jettanis niin deebisaa miti waa aada keeysan waadaan isinin gale abdi mana deebiseetiin isin garsiisa. Yoo namni ciirii fi intala san akkanatti if jala gad deebisee anummaan isin gartan kun gubbaa dhaabbadhee isin hin garsiisin mush ulee ganaa sammuun hin deemanis. Akka isin karaa hundaan na dadhabdanii uleen na dadhabdanii miidiyaa kanarra dalagaa na godhatanii miidiyummaan social media nu duniyaa jennaa godha duniyaa dalagaa godhatanii social miidiyummaan kun isinii guddatee bar. Ana dalagaa godhatanii narraa taa'aa na dhiisaa anuma dalagaa godhatanii social media kanarra gubbatti tamaam maalii dhimma maaliin na qabdan bichaatu addanaa boodite. Intala mooti. Haa? Yaa qumaattitti kuduraa. Qumaattitti yaa caccabtuu sirraa hin kafaluu ta'a. Caccabtuu dirqiin nama if jaalachiistu. Tamaam. Ilaa ammaa eessa jirtati? Ilaa ammaa ammatti dubrummaa jetteetu durbaan ta'e isaa qaalitti ajjuusitti. Ajjuusitti dullatti duba dullatti yoo duraan eeruma dhabdee dirqiin siirii nama if jaalachiistee siiriidhaan nama if bira galchiisa. Deemtee libaannata irra kaayitee rabbi maan karatin rabbiin keessa caalu sii fida. Muy siiriidhaan nama if bira fiduu. Dullatti akka firraa dhabde ajjuusaa. Ajjuusaa dirqamaan nama fira jaalati ati haadha ilmaaniiti ati khalaas waan kutteen kutteeti duniyaa ilmaan bira taa'e alhamdulillah an guddina kiyyattiin boona. An guddina kiyyattiin bara ijoollee mata 12ti takkaa if hin jeen beeku. Haadha dhiiraati. Arrallee kabajaan qaba. Yoo abbaan if kabajee namni nama kabaja. Takkaa an ijoollee xixiqqoodhaa hin jenneen. Tamaam. Ani dhugumatti nama guddaadha. Alhamdulillah. Dullatti odoo ifa gartuu deemtee jaarsa namaa siiritti godhattee bira galchu takka teetii tana faatutu tamaam takka teetii tana faata qaanyii hin beeyne. Ta qaanyii halaalchitee deemtu. Ta qaanyii firra halaalchitee deemtu tamaan naan jedhanii hin beeyne. Ilmoo haadha biratti hin guddatin. Ilmoo baranda guddatte. Walaa sihii walaa micciirii ilmoo baranda guddattee nama naaneessa malee ilmoo haadhaa fi abbaa bira guddatte. Ilmoo haadhaa fi abbaan adabaan guddiste yoom jaarsa namaatii fi siiriidhaan deddeemti bikka siirii deddeemti. Too najisa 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 ganaa xaaramuufu ati saabuna meeqa si fe'isaa yaa bada najistitti siiriin deemtu haadha siirii. Siifii micciiriis akka hundatti duniyaa kana dadhabnaani asiin siiriidhaan abdi fuutanii bira galchitaniiti gurbaa akka dhamaastaniiti jee bira naata yaaba gurbaa kanaas yaabu gaafa nan taa'e jee karadhu. Maali? Eenyu? Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Wallaahi anii tana anaa tana wahuma dhimma mana qabaniif akkana na barbaadanii hin dhabe. Dhimma mana qabanii nadhoo fi dhiirti na barbaaddu. Maal yoo hinaaftan, yoo akka taatan dhabdan, ha yoo duniyaadhaaf ciisa dhabdan, deemtanii muka gaaraa dheeytanii maa ifirra raafne? Namni namaa hinaafu, namni bultii namaatiif hinaafu, nama bultii namaatiif ciisa dhabe yoo deemee gaara dhaqee ifirra raasee irra wayyaadha. Ummatuma bultii namaa keessa seenu, ummatuma shuqula namaa keessa seenu. Micciiramaa Rabbi Abdulqaadir eegee micciiree gadhiisee fiti tiyyaa dhilloo akka isaa ummata sharmuxota. Akkam ta'uu feetanii, nama akkamiin nama siiritti gootanii, gurbaa fuutanii akkas gootaniif biraan tatteessan? Qaallichi ah mee gurbummaan jaamaan kun silaa waa'een anjuun dhaqee qaalitti jedhagee dhalaa nuti kanatti isa lallaallatu. Isa akkanatti bootaa banee fi anaa wajji gizee aaree waan harkee haasa'ututu dhalaa nuti kanatti isa barbaaddi. Ani Abdi waan inni ta'een isa beeka. Yoo akkam xiqqaate amata 10 meeqa hojii jirra. Mush warra dheengadda hojii dhufe. Nama mataa namaa meeqa hojii dhale. Tamaam. Mush naaf haariyaa miti. Anarra ilmaan kana naqee deemuuf si wallaalle. Guyyaa keessaa gurbaan kun ka jijjiirame. Guyyaa keessaa ka jijjiirame. Arra gaafa silaa jireenyi bareedaa, gaafa nagiyaa wajjiin abbaa manaati jee wajji taa'ee, arra gaafa inni qayyarame ilmaan irra facaasee hin deemuu. Tamaam, waan ju'ututu na teessu jira malee mush isaaf dhimmamee yookaa isa malee namni dhabamee, tamaam, yookaa inni jibbansa kiyya qabaatee ani isa jala gororeetii miti. Isaafis sagaltuu dhale, anaafis sagaltuu dhalate. Sanumaafuu dirqama akka fedhallee ta'u innummaan sitti hawaa aduu malee nama wajjin jirtu takka, nama ilmaan irraa dhalte takka kabajjeetuma, innilleen kabajaa sii dhabee haasi biraa deemu malee xiqqishoo hanqa namni nama kadhatu tokko numa kadhata. Inni waa inni waa wa'ada waan itti booda isatti deebuuf isa waa achiisuuf kana hunda kan inni dalagu jiru waa inni ijaa gurra dhabee waa huma isaa dubbadheetuma asumarraa Abdi gizeen isin hin jiru kuni daawwattoota kiyya adda baafadha dubbii. Mush bultiin namaa, mush bultiin teenya miidiyaa kana gubbatti ol baasuu fedheetii sii miti. Yoo nuti usne, anasii yoon use, kabiraan na duubaa miidiyaa irra baasa. Yoo nanarra use, kabuduubaa kabiraatu takkaa dhalaa taatu takkaa dhiira taatu miidiyaa irra baasa. Saniifuu ol bii wanni kun akkasii miti yoon jee, anaa kijibdu amma Abdii ol baasa. Sanumaafuu dubbii teenya tana durarraa kaasee hanga ammaatti maalirraa akka kaate ni beeytanii. Sanuma hundaa'uu deemeetis deebi'eetiin obsee nagaan ilmaan kiyya keessa jiraachuu jira. Akkaan silaa ilmaan kanaaf isa facaasee biraa deemuus ni fadhanii, laakiin an ilmaan kiyya ilmaaniin keessaafuu Yaman keessatti coraa kiyya bareedaa itti fixadhe, foon fuulaa itti fixadhe, dhiisee hin deemu. If gubdan malee amma immoo takkitti na dubbatte laal. Takkitti na dubbattee na lallaallattee maqaa duniyaa ol baatee kaaste, wallaahi akkanatti muka huddutti isaan daaka akkam. Ishiin godhachiisa ishii. Tamaam, mush sodaa namaatii gaccal jechuu, sodaa namaatii usuu abbuma fedhe jiraa'u. Nu duniyaa nutti lallabin jechaallee olaa isin yoo feetan. Ibiddi abbaa irra bu'ee gubaa jira. Namni akka kiyyaa keessaafuu dhalaan namni akka kiyyaa kanatti waa hedduun qunnamin hin jiru je'eetiin yaada. Saniifuu namni ibiddi akka kiyyaa kun irra bu'ee qoodaa isinaaf keessanii isiin tun maaliif dubbatti, maa irraa akkanattis adda isiniif galti. Saniifuu namni keessa isinii galte isiniif haa galtu. Namni immoo bultii isaanii nagayaan keessa jiraatu isiniif haa tolchu. Jajuun xiqqishoon illee hin jajinaa. Jajuun turni turtii ammaa darteen nama dhaqqabdii jedhanii. Saniifuu naas hin jajinaadha. Keessatti Rabbi si haa tolchu. Ummata harmallaa quftee nadhoo shakartee, tamaam, akka taatu dhabdee jaarsa namaa sirii godhattee fudhachuuf deemtu si jala hambisuuf haa ja'a. Ilmaan kana dhiiseetis ittuu baafadhee mataa kiyyaan fi mataa kiyyaan nagaan qaba, ittuu baafachuus hin wallaalle. Bas nan dhiisisisu ilmaan Yaman keessa laal, ilmaan Yaman jechuun nama foon kee kana akkana firraa mure jechuun, dhiisanii deemu jechuun foon kee kana firraa murtee darbitee ni deemta hanqas takka. Saniifuu haadhaa fi abbaan keenyas hin jiru, biyyarraa akka baanetti biyya namaa keessatti ilmaan dadhallee, saniifuu karaa irra gannaqee deemuu hin fadhuan. Innummaa yoo fedhan na dhiisee haa deemu malee. Sanumaafuu daawwattoota kiyya, hojiinin isin garsiisa. Hojiinin isin garsiisa. Intala qaallitti afaan lafee, qaallicha afaan lafee akka keetii sanii hojii, tamaam, nagiyaan gurbaa akka fuutanitti akka karaa irraa fuuteetti deebisi. Deebisuu baannaan duniyaa ta akkam akka taate nan beeytoti. Asirratti ganaa siifillee hin dhaadadhu, nam takkaafis hin dhaadadhu. Akkattiin waraana akkana guuradhee bikka jirtanitti dhaabbatatti akkasitti gidaaratti isin hidhuu taati. Gidaarattiin akkanatti isin dhufee akkanatti isin hidhuu taati, gaafa san goda seentan bichaa laalladhaa. Gaafaan gidaaratti isin hidhee akkanatti muka hudduutti isin guure, maal isin dhaabdanii gurbaa akkasitti akka nama. Jalxaan itti bu'eetti goggoysanii dhaabdan san gartee misiriidhaan yoon ana Somaali baannata irra kaadhee isinirraan dalagin. Ha? Yoo hanqa isin siriin isinirraa dalaydan san tamaam ani humnaan taatos karaa feeteen dhuftoo isinirraan dalagin tooja ani duniyaa miti an duniyaa miti gubaa gataa. Tana booda fiitii humaa isiniin maruu.